Ashama akkam jirtu hordoftoota keenyaa sooretti YouTube channel kanaaf haaraa taatan subscribe gochuudhaan maatii channel kanaa taha kamaatii taatan immoo baga nagaan walitti deebineen isiniin jedha. Egaa wantootni nu barbaachisan inni dura qince yookaan immoo garbuu isa afaan Ingiliffaatiin Barley jedhamu kana, shunkurtaa diimaa akka xixiqqoodhaan murame, cucumber yookaan kiyaar akka xixiqqoodhaan murame, baala naanaa, qaccee yookaan qaaraa ka bifaaf fayyadamnu kana kan hin gubin bifa sadii qabaan bifa lamaan hin fayyadame, diimaa fi kan keelloo, zayita zayituun yookaan immoo olive oil, loomii yookaan xoxoo, soogidda kanaan nu barbaachisa. Bilcheessuun keenya duratti garbuu keenya yookaan qincee keenya bisaan ho'aadhaan miicuudhaatii qabna. Miicuurraa jalqabna. Eega miicinee qulqulleessinee booda immoo hin affeellaa jechuudha. Yeroo bilcheessinu yookaan immoo yeroo affeellu wantootni nu barbaachisan oregano yookaan xasi'ee iddoo adda addaatti maqaa addaa qabaachuu danda'a. Koomentarra naa kahaa yoo maqaa biraa qabaate soogidda fi zayitatti daballa. Egaa erga inni bilchaatee booda akkanatti bisaan isaa akka inni keessaa bahu drain goona. Bisaan kan biraa ittiin naqnu hin miicinu. Eega qabbanaa'ee booda sahanaa itti dhiyeessinu irratti dabaluudhaan wantoota sila murree qopheessine sana tokko tokkoon itti naquudhaan waliin makna.
wanti ani amma itti naqaa jiru qullubbii adii fi sinjibila daakamaa kaafalaana tokko ta'u wayin itti naqe. Amma kan argaa jirtan baala naanaa mummureen itti naqaa jira. Ani baala naanaa waa hedduudhaaf hin fayyadamaa kunoo dhaabbadheetiin hin qabaa baroodha. Isinillee yoo qabaattan fireesha isaa akkanatti fayyadamuu dandeessanii yookaan immoo stooraa bittanii fayyadamuu dandeessanii. Naanaan faayidaa hedduu qaba. Waa'ee naanaa yeroo biraa itti deebina. Narratti kanan jechuu barbaadu vegetable kan isin barbaadan itti dabaluu dandeessanii, fruutallee kan akka avocado itti dabaluu dandeessanii. Egaa kan hadhaaf qabadhee dhiyaadhee kana fakkaata. Yoo viidiyoo kana jaallattan like, share, subscribe gochuu hin dagatina. Waan daawwattaniif guddaa galatooma. Hamma viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaatti.